Kirkirri lafaa miilana mudate kun magaal Finfinnee dabalatee Oromiyaa bakka garaagaraa keessatti uumame rifaatuuf yaaddoo guddaa uumee ture. Taatee uumame hordofee namoonni baay'ee saayitii dheeraaf mana keessaa bahuun ala turan. Kirkirri lafaa kun maalidha? Akkamiin uumamuu danda'aa fi of eeggannoo gochuu qabnu irratti Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknooloojii Adaamaatti qorataa fi barsiisa jiyooloojii Obbo Tolaa Gaaroo bilbilaan dubbifneerra. Isaanis kirkirri lafaa yeroo baay'ee kan uumamu annisaa yookiin humna lafa keessatti kuufamee jiruun wal qabata jedhan. Yeroo baay'ee inerjiin lafa keessatti kuufamu ni jira. Inerjiin lafa keessatti kuufamu sun yoo gadi lakkifamedha kirkirri lafaa kan uumamu. Yeroo baay'ee kirkirri lafaa kun kan uumamu pileet tektoonikii waa jennutu jira. Pileet tektoonikii yoo jennu sosochii pilaanetootaa kontinentootaa jechuudha. Sosochii kontinentootaa kan iddoo sadiitti qoonnee ilaaluu dandeenya. Inni tokko yoo kontinentiin tokko kontinentii biraarraa daayirekshinii garaagaraatti yoo deemani inni lammataa kontinentiin tokkoo fi kontinentiin biraa walitti yoo deeman jechuudha. Inni sadaffaa amma kontinentiin tokkoo fi inni biraa wal darbanii yoo deeman jechuudha. So isa kana afaan Ingiliffaatiin pileet tektooniksii jenna. Kirkirri lafaa kun kan uumamu pileet tektooniksii yookaan sosochii kontinentiiwwan kanaatiin wal qabate. Kirkirri lafaa bakka hundatti hin mudatu kan jedhan Obbo Tolaan yeroo baay'ee naannoo sosochiin lafaa jiru keessumaa toora magaalota Rift Valley jiranii fi naannawaa kanatti siqanitti mudataa jedhan. Sulla qinxaamaa kana wal qabateeti jechuudha. Sulla qinxaamaatiin wal qabatee naannoleen sulla qinxaamaarra jiran Affaarii kaasee Mataharaa, Adaamaa, Bishooftuu, Hawaasaa, Arbaa Mincii jedhee haga Keeniyaatti deemu. Magaalonni fi gandoonni naannoo kana keessa jiran hundi isaaniitu sulla qinxaamaatiin kirkira lafaatiin ni uumamu jechuu kan ni saaxilamu jechuudha. Kana qofa osoo hin taane sulla qinxaamaa gubbaarra kan jiran fakkeenyaaf naannoo Finfinnee kana yoo fudhanne akkasumas illee naannoo gaarreen Baalee gaarreen Arsii kana gubbaa isaanirra yoo fudhanne iddoo sululli qinxaamaa kun itti uumu jira miti. Sulla qinxaamaa keessaa fi naannoowwan sulla qinxaamaa itti uumu afaan Ingiliffaatiin Rift Margin jenna. So naannoo kana kanatti ni uumama jechuudha. Kirkirri lafaa Fantaaleetti mudate akkamiin magaal Finfinnee fi kanneen biroo qaqqabe kan jedhus wayita ibsan. Iddoon kirkirri lafaa itti uumamte sana fookasii yookaan ipiseentarii jennee waamna. Iddoo ka'umsa isaa jechuudha. Akkuma addunyaattis yoo fudhanne bakki kirkirri lafaa soorsiin ishee tokko haa ta'u malee soorsii sanarraa propaageet godheetu deema jechuudha. Yoo fudhanne inerjiin gallakkifamu sana bifa seesmik weevitiin amma fakkeenyaaf bishaan keessatti dhagaa wayii otoo darbanne weevii wayii argina miti. Akkuma sana soorsii sanarraa bifa weevitiin deema jechuudha. Sarkilii uumete jechuudha. Kirkirri lafaa iddoo tokkotti uumame bifa seesmik weevitiin bifa daayirekshinii garaagaraatti socho'ee deema jechuudha. Kanaan wal qabate gosni dhakaa lafa keessa jiru baay'ee murteessaadha. Fakkeenyaaf gosni dhakaa daayirekshinii tokkoon jiru baay'ee jabaa yoo ta'e effektiin naannoo sanatti arginu xiqqaa ta'uu danda'a. Daayirekshinii tokkoon immoo kan jiraatu wiik dhagaa laafaa yoo ta'e inerjiin naannoo sanaa sirriitti propaageet godhee deemuu danda'a jechuudha. Hollannaan lafaa miilaana galma reektar iskeelii 4.9 yoo ta'u reektar iskeelii meeqaa ol yoo ta'e miidhaa fi dagaa fi jedhus wayita deebisan. Yeroo baay'ee reektar iskeeliin naannoo 6.5 ol yoo ta'e balaa salphaatii haga guddaatti fiduu ni danda'a. Haa ta'u malee balaan kirkirri lafaa fidu kun yeroo baay'ee bifa konistiraakshinii yookaan taayip oof konistiraakshinii nuti qabnu irratti murteessa. Fakkeenyaaf gamoowwan nuti qabnu seesmik istaandaardii kana konsiidar kan godhan yoo ta'e kirkirri lafaa sun gamoowwan akkasiirratti miidhaa cimaa qaqqabsiisuu dhiisuu danda'a. Haa ta'u malee seesmik dizaayinii kana konsiidar kan hin goone yoo ta'e bifa salphaa ta'eetiin mancaasuu ni danda'a jechuudha. Gabaabumatti 6.5 yoo ta'e yeroo baay'ee keessumattuu haala biyya keenyaa konsiidar gochuudhaan balaa fiduu danda'a. Obbo Tolaan dhaamsa of eeggannoos hawaasaaf dabarsaniiru. Tokkoffaa mana keessa yoo jiraatan fakkeenyaaf yeroo bilbila kan kirkirri lafaa uumamu kun mana keessa kan jiraatan yoo ta'e jilbiiffatanii harka isaaniitiin lafa qabatanii bifa teessoo jala yoo seenan ni filatama. Maalifi gubbaarraa dhakaan caccabee bu'uu yoo jiraate mataa isaanii akka hin arganne akka teessoo sana argatu teessoo jala yoo galan ni filatama jechuudha. Akkasuma mana keessa yoo jiraatan yeroo baay'ee sirriitti lafti kirkiraa jiraata yoo ta'e mana keessa dafanii yoo ba'uu baatan filatamaadha. Sababni isaas yeroo kaatanii ba'anitti wanni caccabee gubbaarraa manarraa gadi bu'uu jiraate keessumattuu gamoowwan gurguddaarraa mataa isaanii irratti bu'uu danda'a waan ta'eef jechuudha. Haa ta'u malee fakkeenyaaf gamoo gurguddaa keessa naannoo bahiinsatti dhiyaatanii yoo jiraatan gara
lafa diriirratti yoo deeman filatamaadha. Alarra hojiraatan ammoo bifa dandaaleen naannoo lafa diriiraa gamoorraa fagaate diriira elektiriksiitiirraa fagaate irratti fagaatanii yoo jilbiffatanii harka isaaniitiin lafa qabatan bareeda jechuudha. Konkolaataa keessa yoo ba'uu baatan baay'ee filatamaadha.